nagaa. Yaa yuubii nagaa raaba buusii nagaa. Buusi goseen nagaa. Buuchuu uleen nagaa. Gadaan sadeen nagaa. Gaduun shanan nagaa. Gadaan wajjin tarooba nagaa yaadu. Areer gooroon nagaa. Gooroon Oromoo jennaa jirti nagaa. Har'a fuloon nagaa. Fulaan nu jirtuuf nagaa. Horgoseen nagaa. Fooleen keenya nagaa. Alaamarri nagaa. Dalaadachii nagaa. Dhalaa formii nagaa. Gubbaan marraa qajeele. Marroon karraa qajeele. Formii gaanaa qajeele. Gaantuun ilmaa qajeele. Dalmanyee qajeele. Dalti muchaa qajeele. Ilmi abbaa qajeele. Nitiin dhiirsaa qajeele. Qaroo arrabaa qajeele. Nageenyi nu qajeele. Kottee ala bultu nuudii duwaaqa. Kottee ala bultu nuudii. Dubbata hamaa nuudii. Wanjaala hamaa nuudii. Waan biyya fuutee kennee nuudii. Waanti sigeette dabarfadhee nuudii. Waaqa marraa bisaan keessinaa atuutis. Seera keenya dheeranne tarrii gaafa keessin baasa. Gobbaaf nagaa malee. Hora, bula, deebana, keessa bobbaasa, keessa moggaasa. Ollaan jiraachuu danda'a. Reeraaf dheedhii fuulii beekaa iddoo jiraachuu danda'a. Ammoo kitaaba barreessi nageellee booraan eebbisuu kiyyaa fi gammachuu olii kaa ibsuu hin dandeenyetti na dhaga'ama. Isin lammeessitooni uummatni nageellee booranaa fuudhu guddoo hin beekne, hadiimaa gurraachii hin beekne, haamleen naaf toloomu hin beekne, kitaaba biyya irratti akkas bareedee dubartiin akkas faayamte, abbootiin akkas faayamte, hoggansi godin kennaa, hoggansi aanaa kennaa, hoggansi magaala kennaa, bifa
akkas fakkaatu kitaabni miidhaan hirmaachuu keessatti ittis gammachuu lammaffaa jechuudha. Akkuma beekamu nama dura akkuma beeknu ani maqaan kee yookaan tokko boruu jedhama. Godina Booran Bahaa Aanaa yeroo dalagee guddadhee man barumsa sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa achuma yeroo baradhee yuunivarsiitii Dabra Birhaan irraa ogummaa kompiitaraa kan eebbifame. Achuma gaddeebiitiin Areergoora iskuulii fi mata gabaasa Filippaan irratti walii barsiisaa ture. Wajjin barnoota aanaa yeroo ogeessaa ittiin hojjechaa jiru. Haasaan haaraan godina Booran Bahaa qophuufennaan warra fedhii isaatiin fedhii carraa hojii yoo ta'u yookaan carraa dhita haasanitti yookaan humni nama tagaran ergaman hin ta'u warra fedhii galantaa keessa nama qaraate jechuudha. Hunda dursa milkaa'ina kitaaba iyyaatiif guddisee waan galateeffadhaa waan na gargaare. Itaan sun immoo haaktii galateeffachuu barbaada. Haadha jechuun super ool jechuudha waan hunda ooli. Ati ta'e nama malee nu guddistee nu barsiiftee sadarkaa gitti fakkeenyaaf namni ilmi isitti guddisu itti barsiisu sadarkaa sunii kana qabu hayyoo guddoo galateeffadhaa. Isin dhufuullee barbaadde turte laftillee fagoo bakka dhufiin jedheen achitti haftee erga isii beebii warra qabsanitti hin beeku erga qabaayetti. Itaan sun haadha soodda biyyaa ta'u haaqee galateeffachuu barbaada. Akkasumas haadha warra biyyaa jaalatamtu kabajamtu hamiidhoti barreeffama kitaaba kanaatti kaasee haga maxxansaa haga eebbisaa ilaallatatti waan sila namni namaa godhu ta'uu fayyina waliin taatetti koortaa nama keessa waan qabdu horinaa bulisin jechuu barbaada. Akkasumas soddati boordii koortoti intalata biyyaalaa jirtu obboleetti isiifi deeggarsa guddaa naa gooti. Bakka jirtutti rabbiin maatii keessatti nagaa fayyaa siyaasii gochuu barbaada. Akkasumas olaanaa guddin Booran Bahaa warra kitaaba kun akka maxxanuuf haalata kakaatiin irra dhaabatan Aabbi Yoosef Gargaroo, Aabba Muhammad Buraareeroo, Aadda Dooyyee Booldeessaloo, Aadda Gabbi Gargaroo Fatu, Aadda Malishika Hotola, Aadda Dibadda Fasoo Nuura, Aadda Guyyoo Saar Nuura, Aadda Buddoo Yotaadii, Aabba Bolukitto Afatu, Aabba Bolu Gargaroo Haroo, Aadda Areeroo Biikichi Guyyoo, Aabbi Jiit Gargaroo, Aabbi Misaawi Calanuu, Aabbi Jaatanukaa, Galataa Hangaatti hin jenne achumaadhaaf hin jenne sana jechuu barbaada. Kitaaba kana maqaan didha. Didha jechuun jecha afaan Oromoo loqoda afaan Booranaa haqubee shanii jechuudha. Qubee shanii. Qubee shanii hiikaan isaa immoo 50 ol jechuudha. Wanni didha hin jirtu. Jireenyi didha, galata didha, haaloon didha, morkii didha. Wanni didha hin jirtu. Booran keessatti daalachi liqqa jilee maa ta'e maan gannaaleen dhaqe daalachi liqqa jilee didha gannaaleen dhaqe xiqqaalee qeerransaa kanoo barraa gadi dhaqe akeessi midhaaffate saaqoo wannaa sun dhaqe akeessi malee duule dheeraan goosan hin dhaqe arbii daawwale jidooni agarsu gaarii baariin dhaqe didha jechuudha. Warri kun wal didhaati. Didhaan didha lafaati. Didhaan didha lafeeti. Laftaan carraa hojii hin fitin garte baay'ee ada nu yang model sebelah ni kan, minda cinya tu di depan kau kena buat sekian. Minda mana uji juga, kalau sila ingkani harat nama apa tu, an lagi le borana, minda nyaca uji juga, minda nyaca uji juga dan luar rapi lagi sebelah. Anyway, mau cara jadi laftana umat akas sein akas beredar umat ini invest boleh jangan orangnya pula boleh umat ini invest boleh ilmu invest jangan boleh apa sih invest jangan boleh umat saya beri akas kam itu pahamnya kerja cuma ya macam itu kaba wan tidak ada boleh wan jalu wan lapar nanti orang burung kita burung mana kita ni orang kita ni orang nama Bukan lepas dia kita ni, bukan nama sunnah. Orang nama kalau lepas dia kita sunnah, lepas hafte orang suku macam apa? You see, orang nama,
warri hedduu walitti nani gabbarame lafti dhaloota hafaa turte. Nani gabbarame. Warri immoo nami godina garki Itoophiyaa kana lam qabna garri keenya hallee lam qabna. Uummati immoo keenya Itoophiyaalee ag warri dhiibanii lafa irratti hin qabu, lafa irratti hin miidhan, lafa irratti warri dhiiban kana gishee achi gamtuu sun jiru akka itti fudhatu akkuma Oromoo walloo jiraala ture. Uummanni xiqqaa diinsa guddaati. Diqqeen fi fedhe guddin diinaa fedhe aduu jibbiifatee aduu laftootti kenniru qabee. Bireetu lafaaf dhabne atuun taphataa osoo duubaa dhabne atuun taphataa saraa bituluu dhabne atuun taphataa yoo buqaan barree dhabne atuun taphataa bireetu lafaaf dhabne atuun taphataa yaareeroo dhabne atuun taphataa abbitti daaluu dhabne atuun taphataa bulee dooyyoo dhabne atuun taphataa ijoollees moluu dhabne atuun taphataa abbaa hasuufaa dhabne atuun taphataa nuuraa ubbaa dhabne atuun taphataa bireetu lafaaf dhabne atuun taphataa abduu babbii dhabne atuun taphataa ollich godaanaa dhabne atuun taphataa galma qaambarree dhabne atuun taphataa raachi dabbasaa dhabne atuun taphataa abduub salloo dhabne atuun taphataa bollo godaanaa dhabne atuun taphataa biyya gollichaa dhabne atuun taphataa soraa dheeraa dhabne atuun taphataa guyyoo halkanoo dhabne atuun taphataa miidhuu okkootuu dhabne atuun taphataa fuuraa afatuu dhabne atuun taphataa onayyaa moluu dhabne atuun taphataa onayyaa jiloo dhabne atuun taphataa onayyaa soraa dhabne atuun taphataa shobbee abbuudoo dhabne atuun taphataa bireetu lafaaf dhabne atuun taphataa daangaa kennee guuf dhabne atuun taphataa atuun taphataa atuun taphataa atuun taphataa.